Hi, akkam jirtu hordoftoota chaanaala koo nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo. Har'a waa tokko isin ibsuu barbaadeen gara keessan dhufe jechuudha. Saamu'eel wajjini. Saamuun taa'een ilaalaa bilbila isa tokko chaarjarii waan cufeefi isa kana waraabeen deebisaaf jedheeni. Haa jedheen. Caammaa bitadhee jedheen caammaa kana biteefiin sadaffaa bituu kooti. Yeroo bitee dhufe torbee tokko booda miilli dirqam godhee jechuudha. Ammas kaawwadhee maafan baasaa jedhee itti xinnate. Anis ma gochuuf hin danda'u. Meeqatu jira jechuudha. Miilli isaa akkanumaan akkanatti fiiga fuulduratti. Anyway saasa'u kan hin dhufe isaa miti. Yaadaaf gaafii qabdan koomantii jala naa kaa'aa. Chaanaala koo faaraa warri taatan subscribe gochuu hin dagatiina. Viidiyoo kana immoo amma dhumaa ilaalaa laayik gochuu hin dagatiina ani isiniin jedha. Waa tokko isin ibsuu barbaade dhufe akkuma argitan hin dalagdamuun jedhina jabanaadha. Dhugaa isiniin dubbachuu fi yeroo kanatti haalli waa bitachuu yookiin naannoo kanatti yaa'u sababa beenzilaa yeroo darbee faana wal qabatee jechuudha. Baay'uma tokko ulfaata waan ta'eef. Amma erguma argame illee gadi buusuun hin jiru achuma jechuudha. Jijjiirama ji'aatti birrii 100 argitu jechuudha yookiin 50 argitu jechuudha. Akkuma argitan kana har'a kana bitadhee dhufe kana godhanitti ilaalu hin beeku. Meen ilaalu meenyu ani shidhumaan immoo mirxii tokkoon bitadhee lana garaachin laal baay'ee bareedduudha. Guddaadha. Fakkeenya namni 5 hin fayyadama. Kan akkanaa silaa mana meeqatu jira? Gawaaqa. Kanatu irraa caba, kana gara jaawayii baay'ee rakkadhe jechuudha. Nan dhiise sirumaa kanumaan hin dhiise bakka booda kun ishiin jirtu immoo tokkollee koomantii naa barreessite yeroo darbee jechuudha. Kana jechuun sanyiin kanaati nama 3 caalaan gaggeessitu kun jechuudha. Kanaaf maal isinitti mun dhufe seetanii ji'a 5 kana gaafadheen ture waan kana birrii meeqanaan jedhan 250. Har'a garuu 350 hin bite. Dhugaa waaqa 350 hin bite. Kana birrii ani hin bite kana bara birrii ani itti bita malee akkasitti miti. Maaliif ani isa sirrii hin binne seetanii kan aaraa dhufe shakilaan sun 700 istaayiliidhaan jira garuu hin caba waan ta'eef bituu hin barbaanne anis asitti am iseen bituu jira fuulduratti. So maal isin agarsiisuuf ani isiniin jedhee kana ji'a meeqa keessatti ture? Ji'a 3 yookiin 4 keessatti kanarratti 100 argitan kanarratti waan biraattu waan gati qabeessa tokko irratti dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kanaaf miin ishee bareedduudha garuu baay'uma tokko wajjiidha jechuudha. Baay'uma tokko. Jedhu nan baadhee deemee na gaafatanii jechuudha. Waan biraa maal haasa'uun barbaade yeroo darbeessisan ji'atti dhugaa waaqa jijjiirama 100 waan xinnoo irratti 50 argitu. Waan gatiin duraan birrii 50 tokko. Isa. Been ka dhugaras qaba. Been makiinaan qaba. Been for example kana ji'a 8 dura kan hin bite birrii 400 hin bite. Duraan immoo 200 fa'in 80 fa'in hin bitaa ture. Isin agarsiisan ture gisee baay'ee. Kana jechuun kiiloo gimmaasha jechuudha yookiin immoo xiqqoo tafa. Giraama 425 jechuun kiiloo gimmaasha ta'uudha xiqqoo tafa jechuudha. Ani biteen mana keessa jira kana bara. Addisiin bitee lachuu. Ji'a lamaan kanatti maafan 200 buusa. Amma kan hin bite birrii 600. Orjinaala ni beektu. Orjinaala jechuudha. Kana bitee ol kaa'ufan. Maaliif? Nagadee oomfidus laa ta'ee maal gochiitiin birrii buusaree? Kunu. Giraama 240 jira. Meeqa inni birrii 380. Kana jechuun kan akkanaa lama baa jechuudha. Birrii 700 fi waan ta'e dhufaa sana jechuudha. Kun immoo baay'ee mirxii tokko. Kanaaf lamaan bitee ol kaa'ufanii jechuudha. Caafii mataa kootiifis na barbaachisa waan ta'eef nan biteen ol kaa'aa jira jechuudha. Kan 600 hin bite jechuudha. Margitan giraama isaa ilaaluu dandeessu. 400 fi 25 jechuun kiiloo gimmaasha waa tuqaa 75 tafe jechuudha. Mitira. Kanaaf kuni bareedduudha.
amma kanarratti yeroo darbe 400 miti har'a 600 yeroo bitu ammamtu bu'eera ji'a 2 yookiin 3 keessatti asirratti. Kana kuma isin jedhe ji'a 3 yookiin 4 dura gaafadhe birrii 250 tokko. Amma meeqa 350 kanarratti. Waan biraa irratti immoo isin xixxala. Gabaa baay'ee waan akkuma durii baay'ee nagarii dhufe garuu isin agarsiisuun barbaanne waan na dinqisiisee fi kan isinitti agarsiise jechuudha. Baay'uma tokko waan na dinqee. Kanaafi in ulfaata yeroo kana dhugaa dubbachuuf jechuun baay'uma tokko ulfaachaa dhufe. Nama jibbisiisa jechuun dirqama amma hin bitattaa waan ta'e gootee garuu nama jibbisiisa. Amma hojjetamee hin argamne tokko amma hin jirre tokkoon ol jiraachaa jiraachuun waan nama baasu. Abaarsuun fakkaatu Itoophiyaa keessatti akka arginu beeku waan akkanaa jechuudha. Jechuun namni galii isaarraa ka'a. Galii for example amma galii sirrii kan biyyitti hojjetee argachaa hojiin mootummaanis inni dhuunfas hojjetee gaarii argachaa jiru waan ta'es immoo hojii yoo bita rakkoo qabu. Kun waan rakkoo qabu miti. Argachaa jira. Steeppii guddaa jira guddachaa jira biyyichi waan ta'eef waan ta'es immoo waddachaa gurguru. Kun yoo 7,000 nyaachaa mindaa ji'aan 27,000 baasa ji'atti yookiin 17,000 baasa ji'atti. Sirii galee. Otoon haasa'uu dhiifama mucaan hin ka'ee ribarra ture duraanii isa laaluun dhaqee yoo akka uffata ofirra hin buusne sagalee san nagahee egaa dhiifaman isiniin jedha. Egaa kana jechuudha biyyi lafaa. Amma hin jirre jiraataa jira jechuudha. Itoophiyaa keessatti immoo amma hin jirre jiraata namni. Dhugaan isiniin jedha amma hin jirre jiraataa jira namni. Amma mee jiraachaa hin jirre jiraata akkasuma. Innaa dhugaa dubbachuuf jabanaa kanarratti yaa'u jabanaan xiqqoo guddaadha. Warri gadi hin jiru. Jabeessin qabadha abboo yoon harkaa buute maalan godha. Lubbuu koo ammas taate ani jabanaa kanatti hin danfisu gaafa keessummaan dhufee nala. Ammas ta'e isinitti ani madda. Maaliif seetan siilessuu isaan dadhabe. Dhugaa waaqa. Amma caccabaan saatoon gadisiitti goree natti kolfituu fi malee gara meeqaa ta'a jechuudha. Kana keessa ishiin hambifadhe kun maanni buna furdistii. Garuu namni 3 malee namni 5 amma tokko malee keessaan dhugu namni 5. Garuu buna furdifti qarrarsuudhaa daqiiqaa 15 ol teessu zimmeettanii. Warri kaan immoo abashaan jedhanis hin jirti. Immoo faranjii immoo abashaadha biyyee na nyaata. Oromoo warri kun Oromoo siin jira. Oromoo fi galee biyyaa. Dhuguma ishiin haadholiin gurguranis hin jirtu jechuudha. Ishiin buna bareeddu qal'oo bareeddu tokko danfistii akkatti desna jettu garuu afaantu cabennaa buna itti naqan saatii hin qabu. Akkasiitu jira jechuudha. Kun hunduu yoomi dhugaa waaqaa otoon hin dahin dura mucaa shi kana. Baqa sanaasitti jabana bitee sileessu na jibbisiise dhugaa dubbachuudha. Har'a garuu akkuma ta'u ta'ee cimee qadaada fi shafoo birrii qobaa netti bite kana baraashee የለም እንደዚህ አይነት ጀበና ብቻ የምትሄድ 350 kan 300 jira la jabanaan gadi kana gadi jechuudha kana gadiitti ani immoo shixiqoo kana qaba mana keessaa fi mucaa takkan godhata dhiifamu maafan isa kan namni torba na ayyaana amma ayyaana namni na dhufe bun dafistan namni tokko dhugee 3 dhaba fa'i jabanaa shi sana dhugaa jechuudha namni keessaa dhugee gimmaashni inni kan dhaba yoo nan guuta akka malee mottane ibiddarra la isun badii sirbiti gadi netteetuma of keessaa fitti tokko dhaabateetuma eegaa jechuudha. Asitti vaaziliiniin isinitti agarsiisuu jammare egaa akkuma argitan vaaziliiniin kun walitti amma kiiloo tokko jechuudha giraama 850 jechuudha kun amma. Yani kiiloo guutuu xiqqoo tafee jechuudha vaaziliinii kana. Vaaziliinii kana amma waggaatti nan fayyadama ta'an alaala maaliif mataan fayyadama. Kan hin saaqe nan qabaam. Fayyisaan birrii 400 kan bite inni hin beekne inni iddoo eenyutu bite gadi bu'ee
Arab taraan jira suuqiidha azim jedheeti bite injira vaaziliin isaa bareeda garuu biddii bite inni injira isa finna ijoollee faana jechuudha ijoollee yaa walkaniin qaama maasaajjiitti godha malee waan biraa maaliin dibare ijoollee beebii ooyilii faana fuula bareecha